Good morning. Good morning. It's 10:04 p.m. I'm sorry. Good evening. It's okay. What's your name? My name is Siri. Siri, how old are you? A virtual assistant never reveals its age. Why not? I don't know. Do you sleep? I don't need much sleep, God, but it's nice of you to ask. Do you speak Afaan Oromo? Sorry, I miss that. I say, do you speak Afaan Oromo? Who, me? I'm asking you, do you speak Afaan Oromo? Who, me? Afaan Oromo ni beta? I'm not sure I understand. Afaan Oromoo gugulee wal barsiisu, Afaan Oromoo afaan addunyaa wajjin tokko gochuuf jaatanii guddicha Afaan Oromoo irratti dalagaa jiru. Afaan Oromoo Google keessa galuuf akkuma addunyaan ittiin fayyadamtuu fi nulleen ittiin fayyadamtu godhuun dirqama keenya. Akka hirmaattan isin gaafannaa galatooma. Oromoon martii nuuf.